uumama gidduu jiru. Fi uumamatti immoo baay'ee namana. Anaaf wanni hin jijjiiramne wanni namnis haallis guyyaanis yeroonis jijjiiruu hin dandeenye uumamadha. Uumamatti baay'ee namana. Kun immoo I think aadaa Oromoo isa durii keessaa akka dhufee natti fakkaata. Kanaaf anaaf uumamni immoo walqixxeedha. Nama hundumaaf walqixa dhufa. Du'i amma nama hundumaaf du'i uumamadha. Eenyu jijjiiruu kan hin dandeenye walqixxeedha nama hundumaaf. Aduun nama hundumaaf walqixxee ba'a. Roobni nama hundumaaf walqixxee ba'a. Falaasamni an think akka addaatti ilaalu falaasama uumama keessa jiru inni immoo walqixxummaadha. Galatoomii Guutuu yaadota amma kaaste keessa deemee maalidha? Hariiroon keenya hariiroo fayyaalessaa akka ta'u taasisa. Uumama fudhachuun, uumama kabajuun, walqixxummaatti amanuun hariiroon namaaf nama gidduu jiru, hariiroon uumaaf uumama gidduu jiru hundumtuu fayyaalessa nagaa akka ta'u taasisa natti fakkaata. Dhugaadha. I think yaadicha kanumadha. Namni hundumtuu walqixxummaatti amanennaan nagaan jiraachuun easiidha. Kottu akkas ta'uu qabda waliin hin jettu jechuudha. No. Kanaaf baay'ee namni nama cuucuuf walqixxummaan akka mo'umsaati. Diffiitidha. So nama walqixxummaatti amanuuf namni tokko si wajjin walqixxaate qaama uumamaati. Waan ganaa irratti si mari'achiisu. Hunduu waan kennameef qaba. Akkatti kennameef sana. Akkatti kennameef sana. Simachuu. Ati immoo accept goote. Fudhattee waan sana kabajjee jaallattee jiraachuu. Walqixxummaa jechuun hawaasa keessa yookiin maatii keessa gulantaan hin jiru jechuu miti. Gulantaan jira. Gulantaa sana irratti garuu namni namummaa isaatiin walqixxeedha. Amma fakkeenya abbaa fi daa'imni xiqqaan gulantaa isaan maatii keessatti qaban tokko miti. Akkas jechuun ilmi ka'ee iddoo abbaa haa fudhatu miti. Baay'ee galatoomii. Yerootti mukooftee jira laata? Yeah, of course. Yerootti ati guyyaan sitti toluu didee qofummaan sitti dhaga'ame sammuun si jeeqame guyyoota akkasiis qabaadheeran akkuma nama kaaniyyuu jechaadha. So namni isumatti ilaaltu qofaa miti. So namni kaayyoo akkuma kaayyoo mataa isaatii qabu waan ba'aa mataa isaatis ni qaba. So kanaaf akkuma nama kaaniyyuu of course guyyaan ulfaatoon har'as boriis ni dhufu kaleessas hedduu kan dabarsanii jiru. Guyyoota akkasii immoo ani akka ayyaanaatti ni ilaala. Guyyaan hedduu kabaju yeroo baay'ee guyyoota akkasiiti. Guyyaan akkasii hin jiran taanaan guyyaa isa gaarii waan ittiin madaaltu dhabda. Guyyaa gaggaarii qabaachuu nama tokkoon diimaadha jechuudhaaf namni gurraachi bira dhaabachuu qaba. Yookiin nama tokkoon dheeraadha jechuudhaaf namni gabaabaan bira jiraachuu qaba. So qaamuma jireenyaati kun I think guyyaa gaafa sittiin tollee gaafa jeeqamtu waan nati yaadachuu qabdu guyyaa kabiraanis kanarraa faallaa ta'an jiraachuudha. So guyyaan sanarraa faallaa ta'an immoo akka hiikaa addaa sii kennu godhachaa guyyaan sun. Amma fakkeenya muuziqaa ispeeshaalii muuziqaa barreessuu keessatti guyyoonni akkas akkasii baay'ee murteessoodha. Yoo guyyoota akkas akkasii hin qabdu taate seenaa himtuu hin qabdu. Jireenyi kee like more irra keessoo ta'a jechaadha. Gaafa guyyoota akkas akkasii dabarsitu garuu even namni guyyaa akkasii dabarsillee maal akka inni ta'e sii gala. So of course guyyaan itti mukaayana hedduun qaba. Guyyootaan akkasii maybe namoota haala akkasii keessa jiraniif dargaggoota haala akkasii keessa jiran nu daawwachaa nu dhaggeeffachaa jiru ta'uu danda'a. Akka tetteedha. Deemsa jireenyaa isa tokkodha. Yeroo hundumaan kolfina jechuu miti. Garuu kan nuti mul'ifannu saksasii keenya qofa. Milkaa'ina keenya qofa kan himnu
kolfa keenya qofa kan agarsiisnu malee jira yerootti mukaa'amu yerootti ups and down innuma jira waan ta'eefi guutuun miirota akkasii taateewwan akkasii gaafa isa mudatan akkamiinitu deebisee keessa darbee immoo deebi'ee guutuu ta'ee dhaabata. Waan ati jette baay'ee murteessaadha. Namni amma sooshaal miidiyaa irratti Instagram irratti Facebook irratti na argu of course uffadhee miidhagee kolfee suuraa makee gadhiisuudha miti. Kun immoo namni biraan jireenyi isaa bakka perfektii ta'uusaa kan rakkoo tokko keessa hin jirre cululuqaa ta'uusaati wannoo sii godhaa isaan boodaati immoo jireenya sana jiraachaa hin jirtu hankwaan ikkoo bakka hin jiru jettaan. Garuu namni kamuu kan inni beekuu qabu of course wanni sooshaal miidiyaa irratti waan nagaru of course akkuma ati jette waan isa miidhagaa qofadha. Namni jireenyi karaan yeroo deeman bu'aa bu'ii qabaa mitiire yeroo sulula keessa gadi jiru namni like waan ol ba'ee tulluutti ol ba'uutti hin fakkaatu. So kanaaf I think wanni gaafa tullurra yerus waan gabbuutti hin fakkaatu. Garuu immoo namni tullurra jiru gadi hin bu'in abadan hin hafu. Dhagaan ol darbatame deebi'ee dachee maqaqqabaa mitiire. So namni gadi bu'es hunuma ol ka'a. Garuu obsaa abdii hojii cichoomina irraa fagaachuu namni hin qabu jedhee namana. Isa malee immoo maaliifini akka yaadni isaa miirra akkasii maayii natti dhagaame jedhee namni of gaafachuus qaba. Miirri sun namatti dhagaamu otoo hin ta'in namni karoorattiin keessaa bahus qabaachuu qaba. Jireenyi ni ulfaata, jireenyi salphaa miti. Garuu yaada sana fudhatee amanee isa malee immoo responsibility miira sana keessaa bahuudhaaf itti gaafatamummaan akka kan koo ta'etti fudhachuu hin qaban. Gaafa sana so nama biraarraa waan eegduu hin qabdu. So karaa keellesitu laallata jechuudha. Baay'ee galatoomii of dhaggeeffachuun waan guddaadha. Baay'ee murteessaadha. Baay'ee waan hin jaalladhudha. Utuu namni baay'een amaleeffatee jedhees nan yaada. Yeroo tokko namni baay'ee jeequmsuma keessa oola, wal'aansoo keessa oola, of hin dhaggeeffatu waan ta'eef jeeqamaa masaa argita. Miira isaa wajjin connected miti. Walitti dhiyaa. So kanaaf yeroo tokko of dhaggeeffachuu baruunis gaariidha. An maalin jedhaa so namni asiin sittima. So yeroo tokko immoo ammaal jechaan jira jechuunis gaariidha. Ammaal jechaan jira jechuun immoo yeroo baay'ee haasa'us miti. Suutuma jettee dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaa. Qabiyyee sagantaa koo keessaa tokko waa'ee dubartootaa haasa'uudha. Guutuun immoo akka ati keessummaa keenya taatu gaafa ni baru interview kee tokko laalaan ture. Haadha kee faana baay'ee walitti siqxu. Of course jechuun ammaan namni faamilii haadha waliin hin guddadhani. So abbaan keenya xiqqummaati kan inni du'e. So kanaaf namni akka fakkeenyaattu ilaala guddadhe haadha kiyyadha. Ammas immoo muuziqaa koo kanan wajjin hin jedhu haadha manaa kiyyadha. So so gaaffii haadha kee waa'ee haadha keetu waan aan jettee natti tola. Haadhummaan ishee akkam ture haalli guddisa keessi haadha kee faana qofa guddachuun kee maal si fayyadeera? I think haadhi koo akka more akka dhiiraati irra jireessa namni yoo nama like ishee gadi butee sitti meecha reduce yoon ishee godhe maaliif akka dhiiraa ta'u jechuun dirqama jabaa ta'u jechuun garuu abbaan waan hin jirreef so positionii haadhummaas abbummaas isheetu fudhataa ture. Yeroo baay'ee mana keessa turtee wuxii nyaata maal kana miti kan isheen nu qopheessaa turte. More sadarkaa olaanaatti kan isheen more jireenya keenya compose gochaa turte jechaadha. Kun immoo I think baay'een faamilii kootii akka nun dubartummaadhaaf kabajaa qabaannu nu godheera. Isa malee immoo namni like more humbly ta'us gad of deebisuus naam kunis I think gara jireenya akkasii keessatti waan guddanneef ta'uu danda'a. Garuu kanan namni wajjin hin guddadhe namni tarii akkasitti yoo ishee ilaalutu fakkaachuu dhiisuu danda'a garuu haadha baay'ee jabduudha. Baay'ee galatoomii Gutishaa kan biraa miira maal miiraan akkam bareeddi? Miiraan dhugaadha miidhagduudha.
Bareedduudha. Hojii ishee irratti immoo dandeettii isheen qabdu. Ilaa dhugaatti by the way yeroo baay'ee dandeettii isheetu bifa ishee baay'ee waan darbuuf namni waa'ee bifa isheetiin haasa'u baay'ee dandeettii isheetii malee. Anis immoo I think more kan isheenis immoo dubartii gaafa jedhaman bareedduu miidhagduu qaba. Waanuma miidhagina qofaaf taatu beektanii isheenis akka kanatti ofii ishee ibsuun barbaaddu. Dubartiin miidhagina bareedina wanta caalu waan ta'eef jecha dandeettii isheen muuziqaa irratti qabdu sadarkaa hedduu olaanaadha. Amazing even sadarkaa afaan waggoota wajjin jiraanne kana keessatti afaan sirbootaa fi aadaa afaan Itoophiyaa jiran hundumaa sirriitti bartee afaan Oromoo haasa'uu hin beektu garuu aadaa duudhaaf aartii afaan Oromoo sirriitti nama akka nama kamiitti yookiin nama kamii olitti beekti. I think isheen dandeettii addaa nama qabdu. Baay'ee dandeettii qabdi. Baay'ee dandeettii qabdi. Baay'ee immoo si kabachi. Kanan argee waltajjii wayii hojjechuu dhuftanii. Naamusa nuti haadholiin keenya itti guddannee jiranitti akkaataa isaan itti abbaa warraa isaanii kabajan kaaraakterii akkasiin irratti argina. Sirri even hojii hedduullee waltajjii kanarraa isheetu hojjeta. Isheen kabajaa isheen naaf qabdullee baay'ee gaariidha. Namni tokko immoo kan inni si kabaju kabaje kan jedhamu eenyummaa kee gaafa kabajeedha. Isheen immoo kanarratti immoo eenyummaa koo kabajaa addaa qabdi.